maaltu dubartii kana godhe jechuun keessan hin oolamu. Dubartoonni maantana jijjiiramaniiti maaltu kana jijjiiree oggaa jettee nama wayiif gaafachaa jira jechuudha. Dubartuma dur waa saalfattu, waa qaanfattu, dubartii gartee dur iyyaan ol godhattee kana nama laaltu, lafa laalti. Namni keessi nama arifatu hin jiru. Yoo tokko dhufee gartee siin fudhajeetti qoojjitu dubbate namni keessi dhugaadhaan jaalala namaa kanneen nama bultii bareedduu qabatu hin jiru. Dubartii sun maaltu kana qalbii sii goggooyse? Miidiyaa kana jettuure. Dubartii miidiyaan kun hedduu qalbii goggooysee jira. Akkamitti jechuun kan oolamu? Akkuma isin beeytan dubartiin hanga miidiyaa kana hin hojjennetti hanga asirraa beekamtiin arkannetti namni kasii gaarii hin jiru. Qalbiin isii bareeddu, imaanni isii bareedudha. Yeroo dura dhuftu namarraa geelota isiirraa warra gartee miidiyaa kanarra beekamii harkate lallaaluudhaan ifiifis dura eegalti. Suuraa isii dhiitee kan lakkisuu eegalti. Suuraan eegalti. Osuma deemtuuti fiidii onas bahu eegalti. Osuma deemtuu waa eegalti. Maaliif guyyaa dura dhuftee isii waan kana eegaltu suuraa eegaltu raayi qalbiin isii goggoogu eegalti. Dhaqa qalbiin isii goggoogu. Yeroo qalbiin goggoogu rahmanni keessaa qota. Qaanfachuun keessaa qotti. Ganaa jaalaltisiitiis miidiyuma. Jaarsa qabaattus jaarsa wayittiin isaabdu hin agarre oggaa wal lola nama isarratti walii araarsan dur nama wal dide manumatti walii araarsan hin jiru barwa namni biraan dhaga'u amma wal fuudhuunis miidiyaadha wal lolaniis akkana na godhe miidiyaadha namni dhugaa qalbiin goggoojjii akkana jechuudha lolli keenyaas eessa ta'e miidiyaarra ta'e araarri keenyaas eessa ta'e miidiyaarra ta'e bultii jaaruun keenyaas miidiyaarra ta'e wanni hundi kana taate jechuudha keessaafuu. Dubartiin oggaa hayaa dhabde qalbiin isii oggaa goggooyte jaalala maatii oggaa dhabde rabbii isiirraa oggaa fagaatte jaalala miidiyaa qofa eegalte maalif tanalmi dhiiraa tokko qe'eeta miidiyaarra beekamtan yoo fuudhe faayidaan isaaf hin jiru amata meeqa osoo hojii taa'ee daqiiqaa takka keessatti isa dhiiftee biraa qotti isiin jaalaltisii miidiyaadha malee jaalala isaatii miti jaalala maatiitii miti bultiin isii keessa. Bultii jaaradheetiin akka namaatti kana ta'e jiraadhaan isii bira jiru. Wanni takka ittiin isii bira jiru miidiyaa kanarra beekamteetuma asirra teessee namni hundi gartee addi abalu jedhanii olii gadiin isii sheer godhu. Wanni dubartii gartee kanan balleessa jechuudha. Amma dubartiin miidiyaa kanarra miidiyaan kun macheessi. Yeroo machooyte rabbii isiirraa fagaatte diini isiirraa fagaatte maal eegalti hayaa dhabdi. Ni saalfati bar warri dur abbaa namata meeqatti lafee guddise haati kabajaarratti naamusarra guddise amma arrabe isiin nama arrabsitu kicubbuu isiin namarra kaayessu hamtuu isiin nama yaadu firraa namni danda'u hin jiru jaalalti miidiyaadhaa qalbii isii goggoosisitee qalbii bira kuttee miidhaa qaama isii irrallee geessitee jirti hirriba gahee arrabtu miidiyuma kanarra teessi mataan na oowwanuma jetti. Jinnii seene jaani bar jinnii seene jaani mataa awwa quraanitti qaraan jaani maaliif jinnii seenti suuraan isii bakka hunda dhaabbatti eka kadee mundi waawu jaani mi kunis suuraan isii jirti fiidiyoon isii tiktook irra jirti yuu feesbuuk irra jirti yuutuub irra jirti bakka hundaan as baatee firra daddalee jees jirti oggaa xiqqoo waa jeetti asii na dhukkuba kanaa na dhukkuba jirti hara kaaniin dhiira meeqa taphachaa jirti miskiina meeqa suuraatti ergitee sittiin heeruma jetteeni. Fiidiyoon dura teessee hojii haasoo ta'e daqiiqaa takka keessa kuti ittiin kunis ahumaja sunis ahumaja ganaa sheekha kan fida quraanaatti qaraani maaliboo namaa keessa guute haa keessaa baahanii wayi akkana mudattee jiru dubartiin miidiyaan kun dubartii kana godheeti bultiillee heerumas diddee hin heeruman feetu fuute isiin tiktookumaa fi feesbuukaa fi yuutuubi miidiyuma jechuun miidiyumarraa haasawu. Miidiyumarraa hooflu namni gubbaa rabbiirraa sodaate hayaas ni dhaba namni rabbiin na harka maaliifiin uumamee oggaa wallaale namni gubbaa waan uumameef wallaale kana mudataa jechuudha namni waan sodaatu hin qabne mataan isaatu sodaa jedhu dubartii warri isaanii irraa sodaa oggaa dhabde miidiyaa kanarra beekamtii hirkatte khalaas rabbi rahmata isin haa godhu yaa warra dhiiraa
دوبرتي اسر ربي كمتين فول اي بولتي دافناتا تيجتي سموتي فينشنجن توني فوتي ميديوم يو ربي كاتشيلتي اسر راغبوتي مالي وانا سر جيرتون نمدي باي سي هاسيس سي مسكينة خانا قفا جالتي كمسي وجيراتي تاكتي تنبيخ شمران ربي آغا جلچ شمران كيني ربي آغا جلچ شمران واسال فاتشو لابدي واقام فاتشو ليفتي رب الرافقاتي وان ورمي تي اوجت هند اوجت شاجرتي غرين هند جت شانجروان تانو مخيسة ترب صدات تسني جرتي تميديا خانا را خيري فجد شاجرتو تبوار رابو فاتشاجرتو تان سوراني سيبا كوندن جرر تا فيديو نسيبا كتاكالين جرر تا قامس يبا منسي ملي هيرم تو با منا قبا تا با منا قفا قامس ياركا ملي قامس ينمني نغر ريس نجرتي دوبرتي كسي ربي سناغول واني دوبرتي كان مچي سي مراچي ميديا خنا صدا ربي لبودا ربي الرافقات چودا نمني يو ربي صداتي الدنيا تيسن ملكاوا آخرت تيسن ملكاوا وبليتي تي يوسو يرون اندبر توبدو غرا ربي دي بي نما تبچوس ديس نما تكيسوس ديس نما تفچو ديس المديرا خنا كانت تدانغورتي فوتي فوتي خننتاني فركنا كناكب خنس كناكب خنس ماركب ربي صدادو ربي صدادو غرا ربي ادي من ربي نو اجل وري شمرن قبدن ابان اتقافه تما سرجرا وبليس اتقافه تما سرجرا وبن ثلاثه سنت كن مراتي ما چويت تنا غورسا گدي بيسا ميديا خنرا ادب دجان سيغلتي الدنيا انتن اكرجر تتدوت اكما فيديو ورا سرائي تو خنا دوتي ور افت خسارا اكما صورا لسي بكون دجر تدوتي ور افت خسارا بريتي تي واو ور سينجو خن ور اولي گه شير شير گورو خن سين فيد قبري تي غيزت ور نس فيد من عمل صالحا فلنفسه دلگا غاريو دلگت قفا فايدار كت اچت قبري غيس ور نس فيد دلگاتيت دلگا غاري دلگت همت رافغات ربي نواغا جيلچو ديراس ربي اغا جيلچو ورتيس ربي اغا جيلچو تكاس ربي اغا جيلچو قداس ربي اغا جيلچو هذا والله تعالى اعلم صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.